Ashama kam jirtu an meeriidhaati. Namni siin si tilmaamuu hin danda'u. Milkaa'inni hodhu jedhamee namaa kennamu hin jiru. Kiruun kiyya jajjaboodha. Waan gaarii gochuun ofiifi. Where focus goes energy flows waan jedhamu jira. Industirii salphaa miti. Seenaan miidiyaa fi aartii Oromoo tootaalii jijjiiramuu qaba. Ciccinaan I think milkaa'uun inuma danda'ama. Yoonan bakka san ga'uu qabaadde karaa kunatti hin dheeressinidha. Yeroon itti baay'ee gadditee jira laata? Ani bara kiyya keessatti milkaa'eera jedhee kana yaadu leegaasii kaa'udha. Hirkoon akkami? Muuxannoon beekumsa hin caalu. Kalaqni mataansaa kennaadha miti. Gaafa nani asiin feelii godhe Oromoo fi akkas ta'e jechuun barbaadu ni baay'ee. Atoo akkami amma nama keessatti waan argita? Yeroo keessatti hin dhabna, yeroo keessatti hin arganna. Xiyyeeffannoo keessi jalaa hatee hin beeku? Ani nannaasisu homtuu hin jiru. Namni waa gaafa argu mootiveetta. Abbaan barbaade amma gidduutti ka'e galu kun haafu akkas goonuu hidhee naamasinan keessa. Yeroo mayyaaduyyuu kolfa kodhu. Lafti gaggaraagara. Ashama kam jirtu an meeriidhaati. Kun podkaastii Kaametti torbanitti sa'aatii kanatti karaa foddaa OBN fi karaa YouTube chaanaalii Kaamettiitiin isin biraan geenyudha. Har'as dargaggeessa qaxalee tokko qabadhee dhiyaadheen jira. Hamma dhumaatti fuula ifaadhaan na faana turan affeerraa kooti. Keessummaan Kaamettii keenya har'aa dargaggeessa seenaa ijoollummaa isaa fi haalli guddina isaa akkasumas hojiin isaa har'aa naamusa xiiqii fi abdiin guutame nama galma isaaf hiixachaa guddateedha. Barataa yeroo hunda of godhee dhiyaata. Hojiilee isaa hunda barnootaa fi soorata qalbii ta'anii dhiyaatu. Kallattii garaagaraan hojii miidiyaa irratti bobba'ees hojjeta. Hojii kalaqa qaban moggaasa kalaqaan jedhuun hojiilee aartii, diraamaa, koomeedii, sitkoomii adda addaa qindeessuun, daayireekt gochuun akkasumas barreessuun daawwattootaaf akka dhiyaatan gochuun jaallatamummaa guddaa argateera. Garee dargaggoota jajjaboo jabinaan ijaaruun bu'aa hojii garee dargaggeessa agarsiisuu danda'edha. Salaalee Qe'ee Taaddee Birruu magaalaa Gabra Gurraachaatti dhalatee guddate. TVF5 irratti diraamaa Sirnaakkoo jedhu hiriyoota isaa waliin daawwattoota bohaarsaa tureera. Waggoottan lamaan darban kana ammoo karaa ETV Afaan Oromootiin sitkoomii Hirkoo jedhuun hojii dinqii hojjechuudhaan aartii Oromoo keessatti gumaacha olaanaa gumaacheera. Namni kun boqonnaa malee hojjechuun aadaa amala isaati. Amala hojii isaa keessatti hariiroo namoota waliin karaa gaarii ta'een qabaachuu fi yaada isaa sirriitti hojjechuu danda'uun kormee yaada kalaqaa, yaada gurguruu fi hojii bu'aa qabu hawaasaaf hojjetudha. Har'a dargaggeessa kana waliin dhimmoota dargaggummaa, kalaqaa yaadaa, abdii fi egeree irratti akkasumas dhimmoota aartii irratti bal'inaan kan mari'annu ta'a. Namni kun Galataa Ijaaraa jedhama. Hamma dhumaatti fuula ifaadhaan na faana turan affeerraa kooti. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. Onlaayik Farniichar. Galoo baga nagaan dhufte. Baga nagaan Demeerii. Waamicha keenya kabajjee waan nuuf argamteef baay'ee si galateeffanna. Sa'aatii kabajuudhaan immoo riikardii qabatteetta. Maal jennu? Baay'ee si galateeffadha. Akkamii itti fayyadamni yeroo keetii beellamaaf sa'aatiidhaaf ilaalchatti qabdu? Baay'ee soo'ee waan biraa kara jalaan taane garuu yeroo murteessadha. Yeroo beektonni immoo waa'ee yeroo gaafa kaasan waa'ee yeroo namicha fiigicha fiiguu gaafadhu siin jedhu. Maayikiroo sekondiin vaaliyuu ammamii akka qabu isaan sitti mul'u. Yoo akkasii hin taane atleast garuu hojiin keenya irratti bobbaane yeroo gaafata. Of kennuu gaafata. Kanaaf hamma danda'ametti immoo sagantaan qopheessitan hojjetta ta'e immoo namni siif akka yeroo isaatiin dhufu immoo barbaadda. Amma namichi dhufutti lapheen kee rukuta. Kanaaf amma
nuyis akkasiin nama eegna waan ta'eef dursinee dhaquun immoo egaa yeroon kabaju guddummaadha. Dhugaadha baay'ee guddummaadha hamma ati eenyummaa keetiif qabdus namaaf qabdus uumamaaf qabdus kan agarsiisudha kan hubachuun waan dinqiidha. Galataa ijaaraa. Achiyoo. Gonfaa sanbata turee beenyaa. Maqaa ta'e jedhamee ba'e wayiin fakkaatu. Yaa Galataa ijaaraa gonfaa sanbata turee beenyaa. So hin beeku akkamitti akka akkas ta'e xajjii gaarii waaqjiraa boosoo harreen koo wajjin deemamee. Baay'ee jechuun mana rukutaa beektaa artistii. So hin beeku akkasidha maqaan kiyyaa faazariin koo abbaan isaa gonfaa jedhamaan illee hin qaqqabne. So na duradhaa kan buuqatan akka koo hin beeku akka harmee kootti hin beekaa isayyuu mucaa ta'eetti hin beekaa. Garuu waan ta'e isaan bareeda laal agartee Oromoo. Baay'ee yaadee maasa'e. Galataa kan naa baasan akka tasaadha. Akka tasaa jechuun koo mucaa dhiiraa hangafaadha. Mana keenya fi shamarran sadii na dursu. So harmee koof mucaan dhiiraa xiqqoo ishee hin bubbuluuf ture. Mucaa dhiiraa lama dhabdeerti. So aniyyuu gaafan dhufu immoo xiqqoo mucaa kana moo si wayyaa mucaan kun akkas taaboo manaam jedhamaatidha kanan dhufeedhani. So garuu ani mucaa kiyya wajjiniin dhiira taanan wajjiniin du'aa jetteetti harmeen koo mana yaalatti galtee na deessee sabooda galata kee galata waaqaa jechuudhaaf jedhanii galataa naan jedhanii dan abbaan koo jaaradha kakasa abbaan isaa gonfaadha. Namatti tola atoo nama galataati. Ani akka nama galataa hin taane eenyutu ta'a ani hin taane eenyutu ta'a meeri. Ani baay'ee waaqayyo galateeffadha akkasiin jedhee kadhate koonni tokkichi. Yoonan bakka san ga'uu qabaadde karaa kunatti hin dheeressinidha. Ana nama wantoonni dafanii ta'aniif keessaa tokko anadha. Dhugaa nama waaqayyo dafee karaa gabaabsuuf waan yaalii dafee harkaan ga'u waan baay'ee jechuun hin danda'ameeri. Waan baay'ee obsaa duufis akka hin taane daawwataa keenyaaf garuu waaqayyoon baay'een galateeffadha. Nama waaqayyo qofti gargaaredha. Nama harki baay'een keessa hin jirre yoo naatee waaqayyo karaa waaqayyo duwwaa akkanaa ta'uun barbaada. So waaqayyoon guddaan galateeffadha. Ani yeroo hundumaa jechuudha. Ani nama galataati. Galatasaa. Ani hojiiwwan gama keetiin hojjetaman maqaan dhaabbata keetii yookiin maqaan kee irratti barraa'u innaan argu cichaan irratti arga. Cichi kun eessaa dhufee laata haala guddina kee beeku? Salaalittiin dhaladhee guddadhee ani mucaa kompaashiniiti. Kompaashinii jechuun dhaabbata gargaarsa ijoolleetiif godhudha. Achi keessatti hin guddadhee achi keessa akka hin taanetti hin galee. So kompaashinii jechuun bakka waan baay'eetti bareemti. Daa'ima taanee paashinii, inerjii, fiicharii wantoota gurguddaatti barreedha jechuudha. So galataa ammaatiif wanti guddaan gumaachi guddaan mana kiyyarra maatii kiyya bira kan darbe achidha. So achi keessatti yeroo guddannu barumsa irratti ejjennoo nu qabaannu. Gara fuulduraatiif ejjennoo nu qabaannu diisiipiliiniin kaaraakteriin haalli hojii wanti baay'een achi keessatti barree kanaaf iddoo guddaan amma har'aatti kennuuf iddoo sanidha. Guddinni koo baay'een achi keessattidha waan baay'ee kan itti argine waan hin dhumne waan ta'eef almost gara waggaa 10 wayiin achi keessatti dabarse almost waggaa 15 waanta achi keessatti hin dabarse achitti dubbisnaa ijoollee hojiin achitti wal arginaa everything jechuu dandeenya. Kompaashinii nuuf yeroocha everything dargaggummaan keenya achi keessatti darbe akka beektu immoo kompaashiniin kun waldaa hojiin immoo hojjeta. So waldaa hojiin hidhata waan qabuuf waldaa keessatti dabarsinaa guddinni keenya waldaa keessatti tajaajila diraamaa hojjenni achi keessatti everything achi keessatti ispoortiiwwan achi keessatti kan dabarsaa turre achirraa ka'e wanti gurguddaan namooti gurguddaan hin dhufu iddoo garaagaraa nu geessu Finfinnee kana nu naannessu biyya Itoophiyaa kana keessa iddoowwan garaagaraa deemnee daawwannaa namoonni successful ta'an baay'een isaanii treeningii nuu kennu waan baay'ee achi keessatti dabarsaa turree fi yeroos kaa iji kee banamaa dhufa. Waan baay'ee argaa dhufta. At least sarkiliin kee bal'achaati dhufa. Iddoo ati jirtu hin barbaadda. Iddoo nama biraa jiru immoo eessadha. Ani immoo eessa ga'uu danda'a kan jedhu kutannoo waan baay'ee horachaati dhufta. Dan achi erga darbeen booda gara yuunivarsiitiitti kan malee kanaaf achi keessattidha waan baay'ee kanan bareesin jechuu fi namoota gurguddaawwan akka biyyaatti jiran baay'ee isaanii arganneerra irraa baradheera irraa wajjiniin taa'ee mari'achuu danda'eera haasa'uu danda'eera. Durumaa qabee nama gaafatudha. Nama waan ta'e gochuudhaaf kaka'uudha. Waan ta'e immoo qabee nama hin gadhiisnedha. Durumaa qabee itti amanee nan godha taananii
waan barbaade dhufa malee gochuun dhiisu daa'imummaa kiyyarraa qabee kanaaf almost xiqqeenyaan akkasitiin dabarsanii daa'imummaa kiyya. Baay'ee namatti tola. Achi booddee gara yuunivarsiitii deemtee yuunivarsiitiitti muuxannoon ati qabdu maal fakkaata? Yuunivarsiitii still bakka namas baay'ee yaadadhuudha. Ka'umsa kiyyaarraatiif iddoo guddaan turning pointiin ani gara miidiyaa gara aartii dhufuu kiyya yuunivarsiitiidha. Hawaasaan baradhee akka jalqaba jettee feelooshippiitiin dabarsaa ture. Feelooshippi liidariin ture. Ijoollee feelooshippi wajjin yeroo gaarii qabaachaa turre. Digirii koo jalqabaa immoo saayinsii ispoortiin baradhe. Ani immoo nama saayinsii ispoortii barachuun barbaanne ture. Ispoortii baay'een jibbaa. Baay'een jibbaa. So akka hin taanetti isas kanan jooyinii godhee ture. Faamiliinis puushii siistariin koo hangafa kiyya maatisii baratti. Successfully kan taatu fiildii jijjiiruudhaan miti. Waan qabatte sirriitti barachuudhaan jetti isheen immoo. Akkamittiin ispoortii baradha buleetti koo hin didde isheen. So faamiliinis akkas jennaan itti fuffii waan jedhu qabanii ani baay'ee nama barachuun barbaanne ture ispoortii. Garuu egaa seenaa isaa an biraadha. Waaqayyo karaa biraa na barsiisee waggaa lamaffaa simtiirra jalqabaa fixee gaafan deebi'u. Waggaa lamaffaa gaafan gara mooratti deebi'u onneen nan tajaajilas nan baradhas. Waaqayyoon immoo kadhanni koo maal ture kana ta'uu barbaadu kan inni immoo ta'uu barbaada. Karaan koo asiin akkanaa ta'uu nan barbaada kadhata koo ture. Egaa waaqayyo immoo kadhattee siin qaanisu. Kadhata koo ture yuunivarsiitii keessatti feeloo liidarii waan turfee lubii Dooktar Gammachiis achittiin argatan. Yuunivarsiitii keessatti ani akka silas hin jedhe nama waan ta'e gaafadhe duubatti hin deebi'u amma waan san milkeessutti bilbila isaanii yeroo yerootti nan argadhan ture namoonni naa kennu. Biyya keessa galanoo jedhe nan bilbilaan. Hin kaasuu galataadha hawaasarraa yoom dhuftanii nu tajaajiltu. Gaafan danda'u nan yaala. Ammas deemanii dhufan ammas nan bilbila isaanii barbaadee nan bilbila galataadha hawaasarraa yoom dhuftu. Mucaan naati bilbila keessumaa fiddaa jedhan. So akkasitti guyyaa tokko akka tasaa naa bilbilanii boqonnaan kun bor duwwaadha. Bor dhufee sin tajaajiluu danda'a. Achiin ala garuu nan argattanii jedhanii akkuma hin taanetti sagantaa san milkeessinee isaanis dhufanii gaafa dhufan almost feelooshippiin keenya kamisa isaan immoo roobii duwwaa danda'u turanii akkas natti fakkaata. Garuu guyyaa tokko feelooshippiin keenya sun qaqqabe maaloo gaafa feelooshippi keenya nu godhaa hin danda'u ani immoo jedhan isaanii waldaan dhannee isaan nu eeyyamuun didanii wajjitti nu haa tajaajilu jedhanii nu immoo kophaatti barbaannaa. So galma nu kireessanii sagantaa baay'ee dinqii sagantaa guddaa goonee faranjoota namoota baay'ee kiruu wajjin turan isaanii dhufanii jooyinii gaafa nu godhan lafti gaggaragara. So achirratti wal barree isaanis akkasitti expectiin goone. Waamicha koo maal koo hin eegne akkasitti yuunivarsiitii keessa kan jiru. Akkasitti wal barree waggaa lamaffaan ture waggaa sadaffaa mo'aan hin baname isaan ofii isaaniitiif eeyyamamoo ta'anis nu biratti sagantaa qopheessanii ganaa ji'a 3 ji'a 4 hunaafu maal barattanaan jedhan digriin koo saayinsii ispoortiidhaan jedheen ispoortiin baradhinaa sagantaa ispoortii mo'aa irratti jalqabde akka dhuftee naan jedhan. Achiin kiruu mo'aa dhufanii wal na barsiisanii osoo eebbifamin ji'a 3 yookaan 4 naafee mo'aadhaa kompiitarri naa bitameera. Akkan hojii jalqabuuf. Maaltu na dhibee tokko irra deddeebiin carraaqqee ati taasiste. Achi namni sun immoo Dooktar Gammachiisaanii namni baay'ee kabaju namni jireenya koo keessatti iddoo addaa kennuufidha. Keessumaa dhaloota keenyaaf dhaloota filannoonsaa waa baruudhaaf isaan furmaatadha jedheen amanaa dhaloota baay'ee sorataniiru jedheen yaada. Isaaniin irra deddeebitee yaaluun kee isaan immoo dhufuun isaanii achi immoo kennaa si keessa jiru waan si keessa jiruuf carraa uumuun isaanii mataan isaa sitti hin tolu. Baay'ee egaa waa'ee isaanii hundumaa sababa kan taaneef malee waan tokko isaanis yoo yaadan yookaan immoo waan ta'e irratti abdii qabu taanan duubatti hin jedhan. Isaan nufa baay'isu namoota akkas kennaa namaa hubatan. Atoo akkamii amma nama keessatti waan argita? Beeku garuu jedhee yaada. Kaaraakterii tokko adda baasuu dandeenya numaan jettu jechuudha. Kaaraakterii imaajinii goe tokkoo fi nama kastii gochuu dandeessa taanaan maan jettu garummoo caalmatti amma danda'ame waan xiqqoo arginaan itti jajjabeessuu jabaadhachuu itti argisiisuu. Egaa namoonni tokko na beekan osaan jedhan wayya kanarraa baay'een bareedu. Industirii kanarratti namaaf carraa uumuu dandeesseetta taanaan waaqayyo carraa sana sii kenneera taanaan waan sana gochuun gaariidha. Garuu namni sun galuufii qaba jedhee yaadu. Yeroo tokko carraas uumtee fi kaatee kompleensi gochuu danda'a namni. Of course. Galuufii dhiisuu danda'a.
Garuu dubbii ijoon siif sii galeera taanaan ati waan ofitti himtuu qabda taanaan jechuun gaafa innaa teessuu sammuun kee nagaasii kenna taanaan. Ofiin sobdu taanaan innuma sitti himaam sammuun miti. Eegaa sammuudhaan namni nama miti nama biraas miti. Manatti gallee waan hundumaa dhokannee nama keessaa baanii nama nu qeequ dhabnee gaafa gallee siree keenya irra ciisnu gaafa boraatii keenya boraafannu boraatiin keenya jalaa sammuun keenya wanti inni nutti iyyuu inni sun sirriidha yeroo hundumaa. Kanaaf abbaan seeraa abbaan murtoo keenya yeroo hundumaa sammuu keenya keessa waan ta'e jira jechuudha. Kana sammuun keenya nagaasii keenya taananii waan san godhi. Sammuun keenya taananii waan san godhi. Sin qeequ sammuun keenya namicha miti. Maal jedha namichi tokko yeroo hundumaa wanti nanis jedhu namni waa siin jedhu hin sodaatin. Namni waa siin jedhu san ta'uu garuu sodaadhu. Namni waan barbaade siin jechuu danda'a. So what? Maal ta'a? Oma waan inni siin jedhu san garuu hoo taate isa sodaadhu. Meeriin akkasii yoo siin jedhe homaa miti. Ati miti ka. Waan namni ittiin si amatu san garuu yoo taate isa sani sodaachuu hin qabu. Kanaaf waan isaan siin jedhaniif mitiidha. Ati sammuu keetiif jettee waan gochuu qabdu saniif jettee goota. Kanaafuu keersa waan sana. Kanaaf ati waan sammuu keetiif godhudha. Namaan biraatiif immoo namni akkasii deebisuuf miti. Ani yeroo baay'ee waan akkasii na mudateera. Maaliif akkas goota? Maal si dhibe? Maal si dhibe? Deebi'ee si ilaaluun gaafa keetti so what? Ani waan tokkotti namana. Gaafa isaa ana kenneef waaqayyo gaafa kiyyaa nama biraa naa kenna. Kana namantaa? Ati namaan biraa sarvii godhi. Namni sarviisii godhu namicha sanii miti deebi'ee ati isaaf kennamaadha. Namaan biraa sarviisii godhu immoo siif waaqayyo si kenna. Kun piriinsiipilii godha. Kanaaf waan hin danda'anii namichi sun naa deebisaa naa akkas ta'a boruu naa qaqqaba. Naannoo ani gochuun qaba. Anaaf immoo kan godhu kennamaadha. Kun laayif keenya keessatti piriinsiipiliidha. Kanaaf waan gochuu qabnuuf goonaa akka galata deebisuuf miti. Ani waan baay'ee na mudateera godheefis namni waan biraan aan jedhee jira yookaan lot of laayifiidha ka itti fufna. Garuu gaarummaa irraa nu dhaabuu hin qabu. Sanyiidha. Sanyiin facaaftu immoo numa biqila. Akka jatteessatti biqila waaqa beekaa garuu hin biqila. Hin oolu. Hin biqilan dhufa. Hin dhufa. Maachuudha egaa dubbii kaastee dubbii. Dafee biqila inni baranaa immoo. Dafee biqila namichi tokko maal jedha? Egaa sirni facaasuudha. Akkasitti facaasta. Miti facaasuun akkasitti facaafama? Akkasitti facaasta. Miti hin darbata. Miti sanyii yeroo facaastu. Yeroo haamtu garuu achi naamta. Haamuun akkami? Akkas haamama. Kanaaf wanti ati facaastu everything namattidha. Alattidha. Fagoottidha. Hamaas haa ta'u gaarii fagootti facaasta. Yeroo haammattu garuu ormata haammata miti. Ofitti ofii keetti haammata. Ishiis waan ati laatte deebistee situ fudhatta. Sanyichi immoo akka itti maal ta'a hin baay'ata. Xiqqoo facaasta baay'ee gaarii xiqqoo facaasi abaluuf sanbarii waan ta'eef baay'eesaa gaarii si haammata. Hamaa facaasi namicha san hamaa ati yaadde hin beeku. Hamicha situ facaasi waan ta'eef hamaa facaasisan garuu baay'ee godhee haammatu sidha jechuudha. Kanaaf namaaf maalis jettee miti ofii keessatti deebi'a. Inerjiin ati kennite sun deebiisti dhufa. Akkas jechuudha. Namni aartii immoo waanuma gaarii facaasuu qaba jedhee yaadaan. Namni kalaqa waan qulqulluu kalaqni mataansaa kennaadha miti. Kennaa waaqarraa sii kennama. Waaqni immoo bakka qulqulluu barbaada waan qulqulluu barbaada waan ta'eef hamma danda'ametti isa gochuuf carraaquun ba'eessanatti fakkaata. Hirkoon akkamii? Hirkoodhaan lafa kirkirsitee. Hirkoon gaariidha. Egaa amma akka beektu kutaawwan 104 dheeraa siitkoomii afaan Oromootiin hojjenneerra. Hirkoon akka ilaaltu kana miti. 100 gaafa teettee salphistee ilaaltu. Yaa salphaa miti. Kana afti beekta produkshinii keessa jirtaa, diraamaa hojjetteertaa, walitti fufaa beektaa. Kutaa lama ani kutaa lamayyuu sadiyyuu kutaa tokkoyyuu yaalee amma danda'u nama gumaachee irratti yaadan kennuun. Sigalee yooma qajeelchuudhaaf jabaadhuudhaaf ta'e malee hin kennu. Akkamitti akka dhufu nama keessa jiru duwwaatu beeka. Mitiire kanaaf 104 hojjennee soowaat namni biraa. Kana caalaa sirriidha. Akka salphaatti ni ilaallu garuu immoo guddaas miti. Ammayyuu immoo nuwafaa mitiire nuwafaa akka namni ittiin kolfu kana duwwaa miti. Namoonni produkshinii wajjin hin jiran beeku. Kiruu tokko duwwaa qabattee waggaa 2 deemuun salphaatti fakkaatiin. Guyyaa guyyaatti sammuun kee waa'ee sanii yaada. Guyyaa guyyaatti sammuun kee waa'ee saniif nagaa siin kennu. Kana duwwaa miti. Yeroo qilleensaa tokko immoo sanbata guddaa anatu fidee dhufa diraamaa jettee fuutee deemuun trustii akkasirratti qabaatan gochuun waan biraadha. Kana duwwaa miti. Taatan tokko immoo si jalaa deemuu danda'u barbaade. Mirga isaati. Maalan godhaan maal godheen fufsan waan biraadha. Kun wantoota namni biraa siin beeknedha. Namni hundumtuu jaalalaan duwwaa hojjeta miti.
Galee walitti bu'iinsi frictionii waan baay'een hin jira. Kana hundumaa baatee himattu. So himattus bu'aan fiddu. After all hojicha itti fufsiisu. Namni si hubatus muraasadha. Kanaafi inni guddaan hojichadha. Yeroo baay'ee akkasiidha caalaa moo hojichi cal jedhee haasa'u. Dadhabbii kee hojicha keessa dhoksi. Kanaaf namni biraan bashannanaa gaariidha maal jedhe sokkee ati isatti gammadi. Waan biraa miti. Kanaaf hirkoon gaariidha. Garuu overall baay'een gammada waa hirkootii fi yeroo baay'ee YouTube irratti hojiiwwan muraasa yaalleerra. Har'a garuu akkasitti waan si dhabu TV keessatti diraamaawwan jiran keessaa diraamaan keenya almost competitiveidha. Afaan biraatiin warra hojjetaman wajjiniin. Viewdhaan haa ta'u waan baay'eedha. Kan duwwaa miti. Gaafa nuyi hirkoo jalqabnu kaffaltiin nuyi hirkoodhaaf nu kaffalamuu fi afaan biraatiin namoota hojjetaniif kaffalamu tootaa yoon argu. Waggaa lammaffaa irratti wanti chaalenjii guddaan ani gochaa ture kaffaltiidha. Maaliif beektaa anaaf miti. Nuuf duwwaa miti. Rakkoon qabaanaaf jettee darbuu dandeessa. Rakkoo qabaanaafis anaaf duwwaa miti. Namni an biraama gaafa dhaqu afaan Oromoo duwwaa waan ta'eef qarshii gadaadhaan ittiin gurgura irraan bitan. Chaalenjii godheera amma hin danda'u almost amma rileetii afaan Amaariffaan ta'utti bittaan afaan Oromootiin diraamaan afaan Oromootiin hojjetamee ittiin bitamu almost parallelii dhufaara amma jechuudha. Kana yeroo argu nan boona natti tola. Maaliif anis waan hojjedhe gita isaatti naa kaffalamuu qaba. Maaliif hojicha amansiisa taanaan ani afaan Oromootiin waan hojjedheef naa kaffalamuu qabu. Hojichi amansiisa taanaan naa kaffaluu qabda. Dizarvii godha ta'e. Namni biraa gaafa dhaqe garuu akka kaleessaa isaatti hin ilaallamu. At least hirkoodhaa amma meeqa kaffalamaa ture beekamaadha. Hojichi gaarii taanaan skeeliin keenyas maal ta'a gaarii ta'a jechuudha. Isa duubatti hafni irra fagoon irra jiru jennu miti. Hojii gaariidhaaf immoo akkasidha. Kiruu keenya immoo beektaa waaqofaa manuufaa miikiifaa hundi isaanii namoota jiranii namoota tattaafatanidha. Namoota salphaatti walii galuudha. Salphaa miti cimaas miti. Gaariidha. Gaariidha. Achi keessatti maaliin argee tokko amma fiilmii fi diraamaan biyya keenya achi immoo kan afaan Oromoo gaafa hojjannu itti gaafatamummaa baay'een nama tokkorra ta'a. Kostyuumiin si ta'uu danda'a, iskiriptiin si ta'uu danda'a, sirradha. Wanti hundumtuu nama waa ilaale sanatu baata. Nama waatti mul'ate sanatu baata. Waan sana hunda baata. Achi immoo nama sassaabda. Waan qofaa kee hojjettu miti. Namootatu ida'amee dhufee waan namni arguu danda'u sana godhaa jechuudha. Namoota adda addaa kana wal faana fidanii yaada adda addaa, fedhii adda addaa, uumama adda addaa, aadaa adda addaa bakka tokkotti fidanii hojjetanii achi immoo uummata kolfisiisanii achi artii Oromoo keessatti waa uumuu qofa miti hirkoon. Odeensi hedduudha kan inni miidiyaatti deebise. Kana proudly afaan guunnee dubbachuu dandeenya. Nuti kiyyoo hojjechaa turre. Hirkoon kiyyoon akka inni dhaabbateen dhufe hirkoon. Even odeensiin kiyyoo irratti maaliif adda cita maaliif fixxu kottaatti fufaa jechaa ture hirkoo gaafa argatu. Tokko nuufi aara galfii ture nuuf kiruu kiyyootiif. Akka nama artii keessa jirutti nuun tokko galmi keenya tokko namoonni artii keessa jiru. Taargeet odeensiin keenya immoo tokko warreen afaan Oromootiin hojjannu taargeet odeensiin keenya Oromoodha. Kanaaf odeensii as deebisuun hojjechuun akka danda'amu agarsiisuun abdii horuun dhaloota dudduubaan dhufu horuun achi immoo tokko ta'anii wal faana hojjechuu danda'uun waan salphaa miti garuu daandii sana tooftaa akkamiifaa fayyadamta turte. Yeroo hamma kana namoota adda addaa maaniij gochuu danda'uun ofii keetii yeroo tokko waa nama dadhabsa waan baay'eetu nama dadhabsa hojii production keessatti. Kanaafuu wantoota kana xiqqoo naa qoodi. Salphaa miti. Akka hin jalqabedhe inni baattuu responsibilityidha. Itti gaafatamummaa fudhattee itti gaafa hojii akkasii keessa galtu. Riiskii karaa hundumaa jiru at least minimize gochuu waan dandeessu irratti riiskii fudhatta. Akkasiin jedhe amma yeroo qilleensadha. Itti biraa natti hin tolleetti wanta hambistuuf hin jiru. Mainstreaming. Poodkaastii kee har'a keessummaan dhabe wanti jettuun hin jiru. Akkasi qilleensadha. Qilleensi si adabsiisa. Agreementii qabda. Akkaataa hojmaata mataasaa qaba. So wanti immoo sirra ati duwwaa irratti murteessuu hin dandeenye namni biraa keessa jiru yeroo ta'u immoo ba'aansaa dachaa ta'a. Si galee qofaa kee waan haasoftu miti. Qofaa kee waan hojjettee rakkoon hin jirottu miti. Riiskiinsaa an dabalu gaafa namaan biraas immoo responsibilitii sun namaan biraa irrattis immoo sheerii taatee dhufuudha jechuudha. Kanaaf salphaa miti wantichi siin jechuuf. Ani hirkoo gaafa ta'u dhugaa dubbachuuf ana duwwaa ta'e
xiqqoo waan biraana jalaa ta'a. Kiruun kiyya jajjaboodha. Kiruun kiyya baay'ee waan hojii isaaniitiif kompiitariidha hin hojjetu. Baay'eetti gammadu hojii isaanii hojjechuudhaa fi kan hundumaa kiruu irratti rakkina akkasii hin qabnu waan ta'eef isatti nan boona. Rakkina addaa hin qabnu. Garuu waraabbii qabaattee kaameeraa baay'aafuu danda'a. Ofii kiyya qabachuu hin danda'a. Editarra odumaa ediitii godhuu na jalaa deemuu danda'a. Yeroo dheeraadhaaf hirkoo anatti ediitii godhe season 1. Yeroo dheeraadhaaf galgala anatti ediitii godha. Jechuun wantoonni akkasii yeroo bobba'anii ati kavarii gochuu danda'u qabda. Si galee yoo hin taane ammas waan taanitti dhufta waan ta'eef salphaan ta'u akka uffata ofii kee barbaadda. Iddoo ofii keetiin barbaadda. Waan sansitu kavarii godha. Waa'ee nyaataa yaaddoftaa. Waa'ee maalii yaaddoftaa. Waa'ee kiruu hin dhufaa. Hin ga'u. Agartee meeshaa kireessitee immoo hojjettaa. Yeroo san fayyadamuu danda'u qabda. Waan baay'ee jira meerii. Waan xiqqoo miti. Amma waraabaa osoo jirru jeneetarri hin jiru ta'ee ibsaan hoo bade maal jechuu akka ta'e si haa galu. Ati waan beektuuf si galee hamma san sardamna. Hamma san amma diraamaa gara biraa amma hojjechaa jirra. Kana dura sagantaawwan garaa garaa hojjedheera. Hamma gaafa guyyaa hirkoo waraabamuu ana nannaasisu homtuu hin jiru. Gaafa boru waraabna jedhurraa jalqabee waan ta'e na goggodha. Dhugaa godhama. Amma waraabna hin birrataa maal taana. Riiliifi qaba yeroo jennu hin kolfinaa maal garuu ana waan ta'een na qaqqaba jechuudha. Kanaaf salphaa miti dudduubarra wanti jiru. Namni dhufee gaafa argedha wanticha hin galuuf. Dhugaadha. Akkasidha hin jedhama namichaaf hin galu. Miirichi hin galuuf. Gaafa keessa jiru miirichi galaa fi salphaa miti lammata immoo hirkoo anaaf xiqqoo ba'aa kanarraa buusu diiteel iskiriptiin barreessu. Diiteel iskiriptii hin qabnu improvaayizing goonaa. Isaanis immoo hin danda'u taalentediidha ijoolleenii si galee barbaadde waan ta'e akkas gochuudha jedhini. Naannee garuu meeni poointiin nurraa kaanu immoo murteessaadha. Agartee akka namni kolfuuf. Sitkoomii keessatti namni hin kolfu taanaan galte. Diraamaa miti kun. Seenaa wayii himta miti. Nama hin kofalchiistu taanaan sachureetii gochaati dhufa hojiin keessaa baati dhufta jechuudha. Kanaaf ijoolleenis wanti qabu wanti isaan taphatan sun immoo dhufuun immoo akka nama kofalchiistu kan godhu wantichadha. Waa'ee maalirratti wanticha kofalchiisna. Agartee amma wanti nama baay'ee understanding goone nu'iif kaaraktariidha malee nama kofalchiisu waa inni jedhu san miti. Agartee taatoon akka inni waa jedhuu fi ani jedhu walqixa miti. Karaktariin sun hirkoo karaktariin jedhu sun jechuu fi ani jechuun walqixa miti. Karakterichaan yeroo jedhu namni karaktarichaaf kolfa. Galee anaaf kolfa miti. Kanaaf waan karaktarichi waan ta'e ittiin jedhu san qabaachuun isadha tokko hojii keenya jechuudha. Isarratti immoo galata waaqayyoo maan jedhu waan akka taphataniif tuqaa taatu waa'ee waan taatu yookaan immoo laayiniiwwan meenii ta'an isa san erliin qoqqophaa jechuudha. Erliin qoqqophaa isa booda isaanis immoo baay'ee ciccimoodha. Garuu naannee hirkuu duuba wanti irru dadhabsiisadha. Salphaa duwwaa miti. Salphaa miti. Salphaa akka inni hin taane hin beeksisa. Outputiin isaa hin beeksisa. Ani indistiricha keessa waan hin jirruuf hamma ta'e nan hubadha. Hamma ta'e. Hamma kee garuu nu hubadhu. Hubachuus hin danda'u. Direct filmii yookiin diraamaa yookiin sitkoomii barreessee produce godhee manage godhee hin beeku. Garuu productioniin maali isa jedhu. Diraamaa immoo walitti fufiinsaan hojjechaa turre keessa isaan matee waan hin beekuuf. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa 7ffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. On like furniture. Hirkoo irratti kan baay'ee na dinqu galata. Karakteroota ji'aant ta'an kana eessaa fiddee ijaarteeti? Ani maaliin beekaa? Jalqaba hirkoo akkasitti yaadne turre season 1 irratti ijoollee haaraa baay'ee turan jalqaba.
So ijoollee haaraadhaan hojii dandeenyu yaaluuf turre YouTube irratti yaaluuf turre hirkoo garuu carraa kanaan TV'n dhufe. Sun yaalaa jirru ijoollee haaraa wajjin TV'n dhufe achiin hojii qabnu itti argisiisu yaadne warra durii keessa sodootti makamanii warri buleeyyii keessa waan jedhu kaanaan waaqoon dhufe jechuudha. Waaqoon dhufee gaafa akkas ta'u maaltu jira beektaa Meerii hojii keenya keessa ani amma ammaatti waan na mudate yaada koo bilisaan hunduma isaa fixee waan saniif waan ta'u barbaacha miti anan deemu baay'ee isaa gaammaatti. Waan qabu sanarratti maaltu naa taa'ee ittiin barbaada. Kanaaf kiruun jalqaba jaare sanarratti maaloon itti dabale immoo akkamitti deemuu danda'a kan jedhu yaada jechuudha malee early akkasidhaa hirkoona jedhee imaajinii godhee barreessee namatti barbaade miti jechuudha. Akkas ture yeroo baay'ee waan akkasitu na mudataa jechuudha waan qabnu irratti isaan cimsuudhaaf wanti nu goonu. Zan achirratti waaqoo wajjin hin dubbannee achiin kaaraaktericha akkasaa ta'u garuu waaqoo wajjin almost waan baay'ee haasofna. Akkasaa ta'us ani iddoo sanoonan fudhadheesi inni immoo almost asistaantii godhasi wajjin waan baay'ee hin jenna. Inni guddaan nu biratti tokko an argitu abbaan barbaade amma gidduutti ka'e galu kun hafu akkas goonuu jedhee nama sinan nu keessa. Wantichi gaarii haa ta'u malee kaanee goona. Hin goonu innaan garuu namichi as hin deebisu. Bakka hin goonu ani itti amaneera. I'm a director hin godhamu. Garuu oruma waraabnu kunneefaa daqiiqaa 30 sa'a tokko faa yeroo dhaabnu jira. Ani akkasitti waraabamu lakki akkas odoo ta'e immoo. Dhugaadha yookaan immoo wanti barreeffamee argameef namaan biraatti akka biraatti gala ana akka biraatti naa gala. Sa'a tokko faa yeroo itti dhaabbannee waraabbiin muudiin keenya faji jiramu. Garuu itti deebii waan qabnuuf dhiisaa haa ta'u yookaan anumatu dhiisa yookaan isaan hin dhiisu. Kanaaf yeroo kaaraaktericha ijaarus waaqonis tureera. Zan teenye immoo yeroo Amaanu'eel dhufus yeroo immoo Miikiin dhufus almost anis nan yaada parsantii baay'ee nan yaada. Nama riisisas immoo akkas goonu waaqoo akkas goonu oduu akkas ta'e maasitti fakkaata. Galtee yaada gaggaarii fida waaqonis jechuudha. Sabooda mooroof akka nu taphachiisu goona. Naannee koomedii yeroo ta'u kaaraakteriidhaan nama kofalchiisu. Waan namicha haasa'u miti akkas silas hin jedhe. Kaaraaktericha ijaaruu dandeenyaan waan biraa salphaadha. Kaaraaktericha akkamitti jedhaan namni kolfa malee namichaaf kolfa miti. Kanaaf kaaraakterii ijaaruudha guddaan wanti yeroo kee fudhattus wanti enerjii kan sheepii gochuu danda'u qabdus sitkoomii keessatti koomedii keessatti kaaraakterii ijaaruudha. So kaaraakterii ijaaruu irratti immoo nu milkaa'ee jira. Waaqoonis immoo harka tokkodha karaa biraa. So baay'ee gaariidha. Baay'ee hojii addaati. I think nama baay'eefis kaka'umsa uumeera jedhee yaada. Amaleeffannaamti nuti aartii keessatti qabnu namni waa gaafa argu mootiveetta. Disciplined ta'ee waa ofiisaa ka'ee ofiisaa yaadee jalqabatu hin ta'ini. Gaafa garee wayii waa hojjechuu isaa argu garee wayii inda dammaqa wayii. Sana baay'ee jaalladhaan. Fufiinsa qabaachuu baatus at least nama dadammaqsuuf carraa argachuun mataan isaa salphaan ittiin fakkaatu. Salphaa miti. So nuyis akkasuma enerjii si taa'ama. Kanaaf ati gochuu dandeessi anis gochuu nan danda'a laata nan yaaledha. Yoo wanti ilaalaatii deemnu jiraanne hin ta'u. Hojii baay'ee yeroo baay'ee akkas ilaalle guyyaa baay'ee abidda baay'ee muka baay'ee nu jala fixuu danda'a. Namni ilaalaatii deemnu jiraate enerjiidha nuyiif. Akkasii okay. Lammata immoo namti immoo ambiraayyuu paraalaliyyuu immoo jiraate immoo chaalenjii wal goota. Kanaaf akkasaatti ilaalamuu qaba akkasaatti hojjechuun qaba akkasaatti wanti jettu murteessaadha jechuudha. Nu immoo gara koomedii kana immoo gara fuulduraa yeroo deematii dhufte immoo ammas immoo responsibility qabda. Sigalee tiimii ambiraatii fi hin beeknu amma sitkoomiin hirkoo caccaaluu amma baay'een dhalachuu danda'u gara fuulduraatti. Which is garuu namni warri dhalatan sun hirkoo dhagadoo ta'an ammayyuu maal ta'a hin ta'u. Miti kanaaf amma hirkoo dhufuu danda'u qaba. Nu immoo amma hirkoo akka isaan chaalenjii gochuudha fi hirkoo maal gochuu qabna baay'ee gaarii gochuu qabna. Staandaardii kaa'uu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf namoonni nu ilaalan baay'ee ta'anii enerjii isaanii hin dammaqaa kan hojjechuudhaaf kaka'oo ta'e nuyi maal gochuu qabna gaarii gochuu qabna. Dan isaan baay'ee gaarii yoo ta'an malee gaarii yoo ta'an stiil hirkoon chaalenjii isaan godha jechuudha. Kanaaf namoota biraatti humna taataa nuyis immoo namoota biraa odoo jiraataniif nu ta'a. Yeroo isin kiruu jirtan baay'ee gaarii ture. Intima isin keessan wanti isin biraa arginu dhageenyu miidiyaa irrattis wanti agarru good kiruu kiyyoo miti waan dagatamu ittiin argina dhugaa dubbachuuf. So inni enerjii ta'a odoo nuyis kiruu qabaannee maalis qabaannee. So nuyi earliis turee jirra wajjiniin garuu carraa miidiyaa argannee carraa miidiyaan immoo diraama san executive producerii ta'e nurraa bituun arganne waan ta'eef carraatti argisiisuun arganne garuu namootaan biraatiif galtee guddaa ta'a hirkoon. Baay'ee ta'a. Hirkoo garuu ati nama akka hirkoo kana safara keessatti argitee beektamoo ijoollummaa keetti beektamoo
eessaatii kaaraaktarii sana meek gochuu dandeesse? Ilaan jalqaba. Yeroo mayyaaduyyuu kolfa kodhu. Waaqoo yeroon interviyuu godhu tunni normaal nan taasa'u hirkootu dhufee fuuldura koo dhaabatatu. Baay'ee gaarii. Sitkoomii keessatti al tokko riilee laayifii keessatti warra jiran duwwaa miti. Dhaqiitii sitkoomii afaan Amaariffaa callisii cheekii godhi. Namoonni kaaraaktarii akka hirkoo keessa jiru. Baay'ee isaanii keessa. Waayee naachuraalii sitkoomii yeroo ijaarru kaaraktariidhaan naachuraalii waan beeknurraa xiqqoo ishee hin bahu taanaan nuun kofalchiisu. Sigalee waan ta'een keenya xiqqoo faallaa ta'uu danda'u qaba. Yoo akkas ta'u wanti achirratti arginu waan biraa ta'a jechuudha. Kanaaf naachuraalii sitkoomii keessattis saayinsii isaa gaafa xiqqoo barbaaddu kanaaf waan xiqqoo ishee faallaa ta'uu danda'u qabdi jechuudha. Isa bira gaafa darbu immoo namoonni akka hirku kana hunda hin jiran lafarra. Nu kofalchiisuuf duwwaa jiru. Namoonni akka xiyyaas lafarra hin jiran nu kofalchiisuuf jiru. Lammata immoo wantoota gaggaarii waan ittiin ibsuu barbaadu yeroo jiraate waan ta'e kaaraaktarii uumta. Namni akka xiyyaa ani perfeektii hin beeku. Jechuun hirkoo dandeessee nama hirummaadha wajjin jiraate gaala wajjin hin yaadu amma yeroo ammaa kana miti duriyyuu nan rakkadha. Sigalee maaliif garuu shamarran immoo shamarran duwwaa miti shamarran Oromoo immoo kaaraaktarii akkamii dandeessuu oduu taate. Jaalattuu osoo taate, beektuu osoo taate, gorsituu akkas godhi jettuu osoo taate. Dandeessuu jirtiira shamarreen Oromoo. Ayinoo koo jirti dandeessuun jirti baay'isawee. Obsituunis jirti garuu perfectly agartee amma xiyyaarratti dogongora hin argitu baay'ee xiqqoo garuu waan sun akka callisee kaaraaktarii duwwaa nu jalaan taaneef hin dogongorsinaa. Namaan biraa finnaafi sigalee waan biraa irratti akka isheen dogongortu goonaa akka isheen aartee maaf akkas gootu jettuun goona malee waan baay'eedhaan she's cool. Isa sammaa inni Generation keessatti waan ijaaruu barbaaddu. Agartee maasiin jedhu waalikiin kun maayidhama. Waan ta'e istaandaardii shamarraniif kennuu barbaaddu wayii gaafa jiraatu kaaraaktarii akkasii immoo ijaarta. Malee hirkoon kofalchiisuuf baay'inaan. Hawaasa keessatti namoota akkasii garuu immoo little bit namoonni akkasii immoo jiru. Waan baay'eedhaan guutuu amma hirkoon taane little bit jiru waan ta'eef nu garuu namoota akkasiirraa mooroof nu kofalchiisatee waa akka nu barsiisaniif itti fayyadamna. Amma yeroo baay'ee waa kanan taajjabu dhuunfaadhaan namni bakka wayiitti cichuu ittituu itti ulfaata. Gatiittii waan sanatti dandamatanii daayireektara ofiis kabajanii piroodiisaras kabajanii itti deemuu dhabuuf argita. Kaameera naannoo piroodaakshiniittis naannoo eeditingiittis episoodii muraasa hojjannaan hojiin sun maqaan isaa top ta'ee ta'uu danda'a. It means maqaa sana kan ijaaree hoosticha ta'uu danda'a. Editara ta'uu dhiisuu danda'a. Yookiin kaameraamaanii sana ta'uu dhiisuu danda'a. Yookiin immoo taatota ta'uu dhiisuu danda'a. Seeneffama ta'uu danda'a. Akka waan hojii addaa hojjetanitti dafanii of ilaalanii opportunity sana miis gochuufaan arga. Kanaafituu ijoollee bakka wayiitti cichanii yeroo dheeraa turanii bilchaatanii ba'an dhabna indastiricha keessa. Obsuu waa danda'uu dandamachuu boriftaan qoy ishee kana dabarfadheen jedhanii waa bulfachuu fa'i irratti sammuun keenya maayindi seetiin keenyas waan rakkina qabu natti fakkaata. Tituun murteessaadha. Kinoo ani fakkeenya tituuti. Anama karaa mana barumsaa aartiin dabarreessitti miramni garuu yuutuubii guddaa tokkotu harka kiyyaara jira. Addunyaa kana keessa wantoota jiran in business second search godhee everything ilaaluun danda'a. Akkasii addunyaan har'a. Sigalee shoo achiin dabarte. Yoon taane garuu waan saniin barbaadda taanan amma argatutti maaltu si raffisa? Maaltu duubatti si harkisa? The best immoo hojjechuu danda'u qabda. Podcast hojjennaa? Waay amma si danda'ametti amma humna keetti the best. The best hojjedhu. Diraamaa hojjennu the best amma nu danda'ametti hojjechuu danda'u qabna. Waan ta'e qabatanii gadhiisuu dhiisuun boruu successfully maaliin taataree cichuudha. In cichuu taanaan in ta'uum. In jalqabdaa asiinis in ta'u itti dhiista. As immoo dhufta. Gaafa cichaa deemtu ila successfully namni ta'e tokko akkasiidhaan jedhaan. Jalqaba preparationidha. Ati callistee qophoofta. Ammas hin qophoofta. Qophaatii opportunity kee eeggatta. Qophii kee iddoo opportunity argattee successfully taata jechuudha. Mitiiree? Qophii hin qabdu taatee opportunity kamiyyoo dhufe meeting gootu mati. Waliin madaaltu joining gootu. Kanaaf yeroo hundumaatti hin qophoofta akka itti. Inni sitta. Of qopheessita. Hin cicita. Asiis hin barbaadda. Achis hin barbaadda. Karaa barbaadda. Qaaba barbaadda. Then waan. Opportunity gaafa dhufe situ dursa. Maaliif
early qophoofte. Qophaa'aa keetu jira. Then what? Ani amma carraa qabaadhee miti. Galataan amma carraa qaba hirkoo jette maaliif akkamittiin carraa qabaani amma? Ana akkamitti carraa qabda naan jettaati. Cicheen himi. Agartee mana miidiyaatti ergan bahee YouTube irraa jalqabnee taa'ee halkan viidiyoo ediitii godhee waraabbiirra oolee asii kaameeraa baadhee istii lamma dhiyootti kaameeraa bakka kiraatti fidee geessoo naam. Istii lamma dhiyootti. Garuu producer garuu director istii lamma dhiyootti. Maalsin jechuufani wantoota kana ciccitee gaafattu opportunity gaafa dhufeewu. Ani experience godheera. Of qopheesseera. Gaafa itti fi gallu kottaa galataa isin hojjedhaa jedhamee miti. Propozaala kee dhiyeessi maal hojjechuu danda'a? Kan kana hojjechuu danda'a. Kan kana. Then what? Convince isaan godhee fudhatu malee maaliif maallaqa isaa naa kennu? Isa booda immoo qilleensa irratti na ilaala. Qilleensa irraa na buusuu danda'a. Maallaqa isaa naa kennee maaf qilleensa irratti na ilaala? Mitiree hojichaan immoo amansiisuu gaafa dandeessu. Still ammas maal ta'a? Maarkeetiin kee maal ta'a? Hin guddataa jechuudha. Wanti guddaan muuxannoon beekumsa hin caala. Beekuun duwwaan gahaa miti. Experiencein hin caala jechuudha. Fiigichi waa'ee fiigichaa beekuunii fi fiiguun adda fakkeenyi kee ispoortiitti na deddeebisaa beektaa. Baay'ee galatoomii galata. Dhimmichi dhimma hunda keenyaa waan ta'eef irrattis dubbatamuu waan qabuuf amma kana kulkulfannee kan dubbannu. Maaliif yoo har'a waan nutti mul'ate dhalootatti mul'isuu dandeenyu carraa sana yoo arganne yoo waaqni nuu kenneera ta'e yommus kaaniifis biddeen ta'uu dandeessa. Industirii salphaa miti akka nuti hundi keenya beeknu. Maybe ati YouTube'n kee naannoo jalqabdee viewunsaa xixiqqoo ta'uu danda'a. Sana hunda obsitee itti fufuu danda'uun boo'eenyutu si ilaala afaan namaan jedha. Atumtuu jabaattee amma hojiin kan keenya inuma mul'ata waan hundi isaa mul'ata waan ta'eef maa inni namnuu amma isin carraaqxan olaalaan jiru siin jedha. Dhiibbaa alaa sana dandamattee waan sitti mul'ate sana qofa irratti xiyyeeffattee itti fufuu danda'utu har'a gaaviyuu jechaa jirtu sanaan biraan si ga'eera. Ammas ga'aadha jechuu miti. Amma dhamaatii isaa maaliisaa. At least garuu waggaa 3, waggaa 4, waggaa 5 dura bakka turteerra hin jirtu har'a. Milkaa'inni isa hidhee yaadaan. Milkaa'insi kaleessa isa turtee har'a isa jirtaa boreessa deemtadha. Asiita. Kanaafuu bakka kaleessaan jirru borii namaa immoo fuucharii namaa immoo destinii namaa immoo waaqayyo malee eenyuun beeku. Namni siin si tilmaamuu hin danda'u. Dhuma namaa waaqayyo duwwaatu beeka waan si dhibu. Kanaaf kaleessa iddoo turre namni hundumtuu beeka waan kaleessa dabarsineef. Har'a iddoo jirrus namni beeka. Kaleessa irra dhufnee har'a waan jirruuf. Boruu keenya garuu nu waan beekuu hin danda'u. Kanaaf wantoonni dabarsine salphaa miti. Boriin keenya garuu immoo xiqqoo miti. Huge. Waan guddaa milkeessuu barbaanna. Aartii afaan Oromoo keessatti miidiyaa afaan Oromoo keessatti seenaan miidiyaa fi aartii Oromoo tootaalii jijjiiramuu qaba. Sigalee tootaalii jijjiiramuu qaba ammas keessa jirrutti. Waan tokko itti amantee galteen booda eegee maalii qabuudha qabnaan hin gadhiisan. Qabanii qabnaan hin gadhiisan. Soomaasin jechuu fi iddoo kaleessaa miti wantoota xixiqqoo namni poodkaastii kee kana haasaa anaaf si goonu kan namni hundumtuu ni ilaalu. Atis expectiin gootu. Namni ilaalu garuu waan dhafu. Sigalee kanaaf yeroo hundumaa viiyuun gurguddaa expectiin goonu. Maaliifi kontentichi maatarii godha. Namichi tokko liidarshippii keessatti maalidha? Nama hundumaa gammachiisuu barbaade aayiskiriimii duwwaa gurgureedha. Hundumattu gammadee aayiskiriimii sirraa bitata waan ta'eef. Kontentii gaafa hojjettu nama hundumaaf hojjetta miti. Nama ilaaluu wayii qaba. Namni gara aartii nama maalii yookaan na ilaaluu barbaadu. Namni ekspiraansii irraa fudhachuu barbaadu jira. Nama biraa tokko gaafa immoo haadha tokko irraa ekspiraansii namni fudhachuu barbaadu jira. Hojii keessatti nama hundumaa walqixan gammachiistu. Kasitti haalu jira. Ati akkasitti iyyuu dadhabdee komantii baay'ee jibbisan dhufuu danda'a. Mitiree? Yaadi baay'een keessummeessan. Ani socho'aan jira. Ani deemaan jira. Namni taa'ee ilaaluu danda'a. Eenyu namoota socho'aa ilaaluu danda'a. Namni socho'u immoo socho'aa jira. Kanaaf namni taa'ee isa san ilaalee waan barbaadu yoo jedhe rakkoon hin jiru. Maaliif ani deemaan jira jechuudha. Gartee milkaa'uu keessatti isteejii garaagaraatu jira. Al tokko yeroo ati tattaafattu siin jedhu. Al tokko yeroo jettu waan ta'e jedhu. Isteejii ati immoo wanticha milkeessitee nama hundumaa masiistera yeroo geessu nama hundumaa si amana. Inni kaleessi qeequs inni si harrabsiisu hin danda'u kan siin jedhus waan baay'ee inni siin jedhu isteejii tokko irratti garuu walqixa si amanu jechuudha. Al tokko sarkiliin keenya. Anama bilbila ganama afaan kaasu onatti bilbilte. Taayimiin itti bilbilan kaasni jira. Bilbilan kaasuun akkas waan ta'eef miti. Ani ofii kiyya protektii gochuu waan hin barbaaduuf.
ganamaan qophaa'ee maal gochuudhaaf yookaan asin dhufataan shoo gaarii waraabamuudhaaf sammuu gaarii gidduutti bilbila wayitiin distraaktii si godha. Si galee waan hin taanetu sammuu kee si jeeqa. I'm not comfortable jecha. An nama skriptii barreessu environmentii gaariin barbaada. Yookaan callisee amma waan ta'e gochuun barbaada. Distraaktii si godha. Al tokko immoo teessee jiru barreessuu dhiisuu dandeessa. Argattee namni waan baay'ee sin jedha sin jedhu si kaasu fanaan. Kanaaf sarkilimti keetiyyuu amma waan ta'e keessa galaatee deemu sarkiliin kee dhiphachaa dhufa. Kaleessa nama baay'ee argattoote har'a immoo danda'uu dhiisuu dandeessa. Namni isa sin hubatu maala kaleessa beekna har'a garuu akkas ta'eetedha hin dhiista. Xiqqoo immoo waan ta'een kee fooyya'aa gaafa taate dhufe maal isa beekam maal taate akkas turre miriyaa turre malee akka karaa miti sin jedha. Gaafa amma immoo xiqqoo fooyyofte biizii ta'eete malee hiriyaa kiyya ture sin jedha. Si roonfata gaafa ati waan san milkeessite. Sadura garuu si qeeqaa dhufa. Maali inni sin beeknu sin jedhaam jalqaba. Maali sin beeknu si maal taatetti ati ammas cichi hojii keetti. Amma immoo koomentii biraa. Dhumarra garuu gaafa ati gaarii gootee waan san milkeessite hiriyaa kiyya amma biizii ta'e na jalaa badee malee nama dhaquu hundumtu. Kaleessa iddoo kaleen jirru haras tattaafachaa jirra. Boriin keenya boriin aartii Oromoo gaarii guddaa ta'e natti mul'ata. Miidiyaawwan keenya miidiyaawwan gaggaarii ciccimaa yuutuubiin kee har'aa waaqayyoodhee teeknooloojiin keenya gaarii gaafa ta'e. Neetworkiin keenya iddoowwan Oromiyaa keessa iddoon duwwaa gaafa ga'u naamani poodkaastii keenya miliyeensi ilaallama. Gartee hawaasichi hawaasa miliyoona 60 lakkaa'amudha. Al tokkoo seene miliyoona si naasisaa jechuudha. So abdii guddaa nuti horanni kun immoo jechuudha. Jenereeshinii amma dhufaa jiran immoo jenereeshinii dijitaalati. Ati cichi jabaadhu hojjedhu danwaatu wantoonni viiyuun gurguddaa wantoota jiran haa ta'u. Osoo immoo hin ta'in akka sila sin jedhee sagantaa keenya keessa namni tokko gaa'eloo dhaabbatee milkaa'e ati kan hojjettee nama tokko duwwaan fayyuu danda'e you are successful by the way. Namni kumni dhibbi ilaaluun irraa ni eegamu. Namni lama laalee okay akkas jedhee namni akka galataa tattaafatu tokko oo ka'e am successful as bira dhufee hojii naasa'uudhaaf. Mitiiri sagantaawwan qopheessite keessaa kutaawwan tokko nama tokko duwwaadhaaf humna yoo ta'e maal barbaadda? Namoota humna godhatanii ittiin abdii horatan oomishteertaa jechuudha. Kanaaf salphaa miti garuu gara gaariitti deemaarra. Deemna deemsee numatti fufa. Galataan nama hojiitii sin jedhu warri si faana hojjechaa turanii warri si faana hojjechaa jiranis warri hojii keessatti si beekan nama hojii jechuun maal jechuudha? Ani beekaarii egaa namni hojii waan qabeef yeroo isaa kan kennu humna isaa kan kennu duubatti kan hin jenne jedheetiin yaada waan qabaadheefanis amma hin danda'e dhugaadha duubatti hin jedhu. Gaafa nu waraabanii baay'een beela'u na nyaatamu nyaatiyyuu. Yoo editingiin hin geenye taayitti fixuu hin danda'amu galgalaattiyyuu. So namni hojii yeroo natti fakkaatu waan qabateef waan itti amanee hojjechaa jiru tokkoo fi yeroo isaas humna isaas waan danda'u hundumaa gochuu danda'uu qaba. Waan sun akka guddatu barbaachisee akka sila jennee jechuudha. Kanaaf nama hin danda'e wanti baay'ee irratti dabarsuu jiraate hojii kiyya. Hojichaan immoo wanti hojjechuun barbaada. Wanti argisiisuun barbaada. Hamma liimiitii ta'etti miti hojichaan hin barbaadu. More than a limit waan guddaa vision boardiin keenya guddaadha kan maxxanfannee jirru. Kanaaf amma waan san milkeessitutti dadhabeen hin jiru. Kanaaf ijoollee na biraa hojjetanii soo ta'e taa'e hin bulta. Sadiitti galtaa afurti oduu deemuu barbaadu taa'e fixa. Gaati beektaa natti fakkaata yoo sin mudatee fi garuu akkas yeroo baay'ee taa'e fixu malee hin baatudha hin bulamaa oo barbaachise hin bulamaa hin oolamaa halkan galtaa yookaan baadhu deemedhamta wanti komproomaayizii godhamu hin jiru hojicha irratti. Kanaaf ijoollee na biraa dhukkubsachuun hin eeyyamamuuf. Kanaaf hojii keenya fomaan jennu sin jechuuf hin beeku. Hojiitti jabaachuun gaariidha. Gaafa hojiitti jabaatan immoo waaqnis gaariidha nama milkeessa. Ana akkasitti namni waa milkaa'eera taanaan waa cicheera jedhee akkasumatti achii dhufa isaa amanaan duuchaamatti. Because milkaa'inni hodhu jedhamee namaa kennamu hin jiru. Biyya kanatti hundumti keenya backgroundiin faamilii keenya wanti hundumtu almost yookiin average yookiin baay'ee gadi bu'aadha. Namni waa salphatee fi bakka wayii ga'u hin jiru garuu cichinaan I think milkaa'uun inuma danda'ama. Wanti hin danda'amneef hin jiru. Yeroon itti baay'ee gadditee jira laata galata? Yeroo itti baay'ee gaddi jira miirii. Yeroo itti boo'ee jira. Especially mo'aadhaa gadhiisee naannoo yeroo kalaqan hojjennu san dhaabnaas siizinii gaariin dabarsinee agartee namni yeroo hunduma isaa dhukkuba mataa isaa qaba. Kanaaf kana siin hin jedhu garuu baay'ee yeroo itti gaddee jira.
yeroon baay'ee manatti dabarsuudha. Yeroon itti waan expecting goone happening faa godheedha. Kana personaalidha kun. Namaan biraa kan waan irra ga'ee mudatee maal miti. I am good, familiin koo good. Familiin koo baay'ee sooressas miti, hiyyeessas miti. Ana na jiraachisu. Mana isaaniitiif hin ta'u. Agartee al tokko garuu laayifii si keessa waan jiru namni biraas hin beeku. Yeroo itti gaafamu waa gadhiisu maaliif hojii gadhiiste? Maaliif yeroo itti jedhamu faadha. Garuu waan hin gochuu barbaadu qaba. So the worst yeroo itti dabarsee jira. Agartee wanti depressionii caalee immoo hin jiru. Ofii kee wajjin depressed taatee maaliif jettee ofirratti barbaadu wanti caalee hin jiru. Garuu akkasiin jedhe waldaatti nan jajjabaadha. Sagalee waaqayyoo yeroo hundumaa na jajjabeessa. Abdii natti tora. Baruu galma guddaa akka fuuldura koo jiru beekaa. Kaayyoo guddaan qaba. Waan milkeessuu barbaadu qaba. Keessattuu immoo hawaasa tokkoof immoo waan ta'e gochuu danda'u jechuun ani bara kiyya keessatti milkaa'eera jedhee kana yaadu yeroo hundumaa ijoollee na wajjin hojjetanis kan jedhu leegaasii kaa'uudha. Ani leegaasii kaa'an jira taanaan I'm successful still. Egaa milkaa'uun hunda keenyaaf akka nu galetti mitiire anaaf leegaasii kaa'atiin jira waan ta'e ani milkaa'atiin jira. Waan boru dubbifamu, waan boru qaqqabatamu, waan boru akkasidhe. Lammata waan ani dhagaan na rukutanii darbanii namaan biraa akka rukunni gochuu danda'e taanaan wichii sanaaf successidha jechuudha. Kana isa san beekaa yeroo gaariin turre yeroon suni miidhaa abdaa maal miti parsanaalii fi sarkilii koo environmentii wajjin gaariin turre galata waaqayyoo inni amma darbeera. Akkamitti keessaa baate? Akkamitti keessa darbite? Salphaadhaa? Salphaa miti Meerishaa. Waan hundumaa namatti hin himattu, waan hundumaa nama wajjin hin mari'attu. Al tokko namni jabina kee duwwaa beeka, dadhabbii kee siif waaqayyootu beeka. Namni kolfa kee beeka, imimmaan kee mana jiraachuu danda'a. Galee yeroo akkasii jabaa ofitti fakkaate namaan biraatti kan dadhabdu iyyuu itti fakkaatu. Ati hin dandeessu itti fakkaata. Kanaaf siiziniin sun anaa fi yeroo itti ilaaluudha, yeroo itti galma koo ilaaluudha. Akkasiin jedhamu fiichariin qaba waan ta'eef baay'ees immoo diipirastii ta'ee duwwaatti deddeemuuti. Akkasiin jedhu waldaatti nan jajjabaadha waan ta'eef laayifiin kootu karaa kootu akka na jalaa dheerachuu waan ta'eef malee waan biraa miti. Terminaan itti yaadu, akkaataa itti yaadu, akkaataan itti pilaanii godhu, akkaataan itti yeroo akkasiin godha jedhu waan distiraaktiifaa ta'ee wantoonni yeroos waan xixiqqoon sitti dukkanaa'u. Nan ture qabuu isaatii maal yeroo itti jettutu jira malee waan biraa miti. Of jabeessita. Namni karaa deemu immoo ammamiyyuu dadhabaatti deeme mudhii hidhachuunsaa dirqamadha. Hin darbamaa darbeera. Hin darbama. Wanti hin darbamne hin jiru. Garuu wanti hundumtuu nagaama ta'eyyuu yeroo namni waa dukkanni wayiisti mul'atu wanta akkasiin uumama. Offaana samma itti offaana wal'aansoo wal qabdee yeroochi sirriin taanes itti fakkaata wanta ta'e garuu wanti hundumtuu yeroo isaatti numa ta'a. Waaqayyo yeroo isaatti waan hundan godha. Namoonni dhiphina akkasii keessa jiran yoo jiraatan namoonni kana booddee sayyuu hin deemu yookiin feel godheera. Asitti kufeera yookiin akkas jedhan yoo jiraatan warri taa'anii nu daawwatan keessaa yaada keetu naa qoodde. Akkasitti wanti darbamne hin jiru yeroodhaaf dukkana, yeroodhaaf rakkina, yeroodhaaf waan ta'e yeroo keessatti wanti hundumtuu ta'a. Yeroo keessatti hin dhabna, yeroo keessatti hin arganna. Yeroo keessatti wanti hundumtuu ta'a kan maal goota. So namooti tarii chaalenjii keessa jiran, diipirasdii ta'an, wanti of harkaa dhaban, wanti yaadanii dafii hin qaqqabneef waan jiraate ammayyuu jabaachuudha. Ammayyuu abdii ofitti horuudha. Namni biraa dhufee siin jajjabeessu, ati of jajjabeessuu hin dandeenye. Galee jechoonni baay'een siin jajjabeessan. Jajjabinni keessaa otoo ka'e immoo waan baay'ee gaariidha. Garuu keessa keetii jajjabinicha akka qabuuf immoo namoonni jabinicha si keessaa waa kaasan immoo sparkii godhan waa qabsiisan immoo jiru. Galee yookaan gara sitti baqachuudha. Yookaan namoota san dubbisuudha. Namoota tokko kanaaf al tokko nama carraa qaban isin jedhu namoota bilasdii ta'an fa'aa naannoo koo jiru. Namooti na gorsaffaa jiru. Yeroo tokko poodkaastii irratti dubbadhee Profeesar Muratuu Shaanqofaan jiru. Gaafa waa jedheen ati nama mucaa akkasiitiin ati nama akkasiitiin hucciis ani akkasii nama akkas gochuu danda'uudha. Yerootti jedhu jira jechuudha. Namoonni akkasii nu barbaachisu. Kanaaf namoota dadhabina keenya nu dhoksuu danda'anitti immoo siqne namoota nu jabeessan humna nu ta'an achii kaatee wanti ati gochuu hin dandeenye jiru. Nama guddaatu si abdata ka. Uummata si abdata ka. Hawaasa si abdata ka. Gartee at least faamilii kee si abdata ka. Kanaaf al tokko faamilii kee fayyuu jettee ati dadhabuu hin dandeessu. Isaaniif jettee si eegu ka. Kanaaf waan abdii isaaniitti toru barbaaduun gaariidha. Waan eenyummaa isaaniitti agarsiisu barbaaduun gaariidha. Naannee yerichi darbuu hin oolu. Gaafa darbite kanaaf ture
kanumaafin akkas ta'e jechuun keenya ol waan ta'eef hin darbatu taali namoonni kan dhagaan haala garaagaraa keessa jiranoo jiraatanii yeroon kun darbee akkas ture jechuun hin oolu garuu akkas ture kan jennu yoo jabaanne yoo keessa dabarreedha kanaaf nama isaaniif humna ta'utti siqu yoo danda'an immoo ofiisaaniitti jabaatanii boriin akka itti mul'atu gochuun waan san keessaan ba'an jedhee yaada. Baay'ee galatoomi. Galata qabiyyee sagantaa keenyaa keessaa tokko dhimma dubartiif daa'imman irratti miidhaawwan ga'aa jiran irratti keessumoonni keenya yaada mataa isaanii akka nu qoodan taasisuudha. Atis dhimma kana irratti akka daayireektaraatti akka piroodiisaraa akka nama aartii keenya keessatti gahee olaanaa nama taphachaa jirutti dhimma kana irratti xiyyeeffannoo ati qabdu akkasumas gama keetiin yaada qabdutu naa qabde. Ani gabaabatti waama tokko sun jedhe daa'immanis haa ta'an shamarranii daa'imni tokko waan ta'e irra ga'e jechuun nama har'a biyya keenyatti abdanne tokko nama guddaa har'a ati jettu tokko ani jedhu tokko nama biyya kana jijjiiraatti jira jennu tokko nama Oromoodhaaf waan ta'e waan guddaadha namni kun ija jennu tokko ta'uu danda'a daa'imni kun har'a. Dubartiin nuyi har'a akkas taati jennu kuni dubartii gaarii hawaasa isheef biyya isheef waa gumaachitu karaa biraa meerii biraas dhabuu dandeenya akka jechuuti. Miisii goonaa jechuudha. Harmee keenya buleettii keenya akka wanti nu jennu akka jiru ta'e. Kanaaf borii namicha sanii biyya keenyaaf tootaalii kan jijjiiru ta'uu danda'a mucaan sun. Dubartii sun dubartii seenaa keessatti hin dagatamne ta'uu dandeessi jechuudha. Dubartiin miidhaa irra ga'eera maal nu jennu sun jechuudha. Kanaaf namni fayyaa qabu namni dhuguma nama ta'e daa'immaniif shamarran irratti miidhaan biraa qaqqabsiisuuf hin yaada jedhee namanuu. Sonuus akka hojii aartiif miidiyaa keessa jiruutti akkan silas hin jedhedha. Sammuu namaa keessatti dubartiin maal akka taate as kaaraakter ijaaree kaa'udha jechuudha. Kanaafuu nuyi waan dandeenya goonaa naannee mucaan kun irraa akkuma ati mucaa keetti ilaaltudha. Bor biyya kanaaf abdii guddaa egeree biyya kanaa ditarmaayinii kan godhan ta'uu danda'u ijoolleen irraa. Shamarranis akkasi. Shamarran xixiqqoo isaa ta'anii gurguddaa haadholii ta'anii namoonni miidhaa irra ga'u hin beeknu turning pointii keenya laayifii keenya ta'uu danda'u jedheeti yaada. Kanaaf miidhaan shamarraniif daa'immanii iddoo jirutti al tokkoof si'adhumaaf biyya keenya keessaa dhaabbata hawwii kiyya. Galatoon ulfaadhu. Kaamittiin keenya. Eegaan ture gaaffii kana. Irraanfattee jechaa turte ilaata. Kaamittiin koo akka namoonni jedhaniif miti. Kaamittiin koo ishee dhugaa harmee koo xajjii gaarii waaq jira boosoodha. Harmeen koo ani akkattiin ibsuun qabu. Ani ammaa asitti simbiratti waan hin jedheef miti. Namoonni naannoo isheetti ishee beeku. Namoonni poodkaastii kana naannoo keenya dhaga'anii dhuguma. Mucaan isheen nama haasaa jiru kunis sobaaf dhugaa isaan beeku. Saaduufis waan isheen hin qabnes hin kennuufani. Harmeen koo harmee dhugaadha. Harmeen koo nama dirba baay'eedha. Yeroo kofaltis yeroo namattis maal jettu nama dirba baay'eedha. Kolfisheeyyuu hamma qaba. Harmeen koo galataan amma hojiin jaalata yookaan immoo hojii isaatti hin cicha namni hoosiin jedhe harmee koo irraa. Harmeen koo ijoollee ishee guddisuudhaaf dhagaan isheen hin garagalchine hin jiru. Hojii xiqqaa nama guddaatu hojjetteerti. Araqee baastee gabaatti gurgurtee ijoollee isheef waa gooteerti harmeen koo. Harmeen koo baay'een jaaladha akkasiin jedhee kolfisheeyyuu amma qaba. Yeroo baay'ee akka kofaltuu nan barbaada ilkaan ishee immoo bareeda. Harmeen koo xajjii gaarii waaq jira. Harmeen koo xajjii gaarii waaq jira boosoo kaamettii koo ishee dhugaa umurii ishee nafaa dheeressu. Haadholii hunda guddaa galateeffannaa baay'ee jaallanna. Anis sagantaa koo gaafan kaamettii jedhu namoota milkaa'an addunyaa kanarra jiran hunda duuba bira kaamettiiwwan akka jiran waan an amanuuf. Akka kee kanatti immoo maqaan isaanii ol ka'ee gaafa himamuuf gaafa jarri galateeffataman arguun anaaf milkaa'ina guddaadha. Dhugaadha. Isheenus ittiin qaanofne isheenus guddisuudhaaf akkasi. Dargaggummaa ishee nu laatte nuyi harmeen keenya. Eejii ishee nu laatte. Gabaatti deddeebi'aati nu guddistee sigalee ishee duukaa jechaatti gabaadhanna. Kanaaf isheen nuyiif waan gaarii iddoo gaarii akka geenyuuf agartee ijoollee ishee gaarii akka ta'aniif waan kana hundumaa harsaa goote. Hin dhokfatu immoodha. Hin dhokfatu. Dhabiisa isaanii, caba isaanii, qaawwa isaanii dhokfatu ijoollee isaaniitti illee agarsiisanii kaamettiiwwan akkasii waaqayyoo. Nufa waa'isuu yaa biyya keenyatti immoo ispeeshaalii haadholiin hundi isaanii ijoollee isaaniitii fi wanti isaan hin goone. Hin jiru jechuudha. Haadholiin keenya baay'ee moodernii miti. Kan ishee dhiisteesiif waa gootee ati akka boollii taatuuf haadholii barbaadanidha. Haadholii hundumaaf kabaja guddaatu mala dhugaa. Baay'ee galatoomii galataa yeroo kee
naaf kennuu keetiif yaada kee bilisummaadhaan qajeelummaadhaan naa qooduu keetiif guddaan si galateeffadha. Yaadni hafee jettu yoo jiraate carraan si kenna. Yaadi hafee egaan nama miidiyaa nama aartiidha. Yaadi koonni guddaan jabaadha. Kontantiiwwan baay'ee miidiyaa keenyaaf hin barbaachisa. Meeriin poodkaastii duwwaa osoo hin taane kontantii han biraas piroodiisii akka nu gootuun barbaanna. Qaawwa karaa san jiru akka nu dhoksituun barbaanna. Hawaasni keenya bal'aan kontantii barbaada. Nuyi kontantii gaarii ilaaluuf taanan kontantii ilaaluu isaan oolu. Nuyi aartiidhaan waan ta'e biraan geenyu taanan anan biraan ilaala rakkoon qabu opshiniin jira. Amma dandeenyetti garuu nuyi wantoota gaggaarii hawaasa keenya ijaaruu danda'an ilaalcha isaanii maandiseetii isaanii sheeppii gochuu danda'an qophiiwwan akkasii hin barbaachisaa. Kanaaf nuyi hojjechaa irraa jabaadhaa. Istiidiyoon keessan baay'ee bareeda. Kana caalaa immoo wantoota biraa sinirraa eegnaa. Namooti aartii keessa jiran akka jajjabaatan asumaan hawwiikoon isaanii qabu ibsuun barbaada. Nuyis jabaannee Waaqayyo bara milkii nu godhee barri kun aartiin keenya dagaagee aartiin keenya iddoo guddaa ga'ee kontantiiwwan miidiyaa keenya jijjiiramanii arguudha. Hawwiin nama achi keessa jiru amma ta'ee jirutti hawwii kana caaluu baay'een qabu. Jabaadhaa waan waamtaniif galatoomaa. Atis kiruun keessa galata guddaa qabdu na bira. Ulfaadha fayyaa ta'e. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya poodkaastii keenya har'aarraa yaadota gagabbatoo hedduu kurfeeffattaniittu jedheen abdadha. Keessummaan koo har'aa Galataa Ijaaraati. Galataa Ijaaraa dhimmoota aartii keenyaa, dhimmoota yaadamaa, dhimmoota wantoota haaraa irratti bal'inaan mari'annee jirra. Kanaafis maqaa daawwattoota kootiin guddaa isa galateeffachaa torbee immoo keessummaa kan biraa, gameessa kan biraa yookiin immoo kaamitti kan biraa qabadheen dhiyaadha. Hamma torbanitti fayyaa ta'a. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture.